Warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa jirtanii boleyyuu kiyya bakkuma jirtanitti nageenyinii fi rahmanni rabbii isinirra haa jiraatu. Guyyaa har'a maal isin qabadheen dhufeen jira. Viidiyoo gabaabduu tanaan gaafiif deebii qabadhee dhufeen jira jechaadha. Gaafiif deebii gabaabduu innis maali biyya keenya keessatti afaan Amaaraatiin guyyaan lakkaa'ama jechaadha. Kanaaf afaan Oromootti deebisee mee maali afaan Oromootiin jedheen isaan gaafadha. Ni beekan moo hin beekan kan jedhu gaa Allahu a'lami. Ka barnoota barate ni beeka ka hin baranne immoo hin beeku jechaadha. Maali sanyoo maskanyoo arbaa kamisa maal jechaadhaan baraniira waan ta'eef. Kanaaf gaaffii deebii kanarraa maal arganna walumaan hordofnu. Baay'ee tokkoffaan Faaxumaa Diris. Dhaga'uu jirta? Dhaga'uutti hin jira. Gaaffiin kee afaan Oromootiin guyyaa sanyoo maali afaan Oromootiin? Waan danda'u. Tayyib gaafii lammaffaa Aminaan jirta? Tayyib Aminaa waan jirtu gara Faaxumaan darba. Faaxumaa masaan. Neeti gaafiin kee gaafii Aminaaf dhiyaate gaafii lammaffaadha. Gaafii lammaffaa immoo guyyaan maaskanyoo afaan Oromootiin maal? Afaan afaan Arabaa jira. Afaan Oromootiin guyyaan maaskanyoo maali? Eenyu Afaan maqaa? Oromootiin guyyaan Maqaan isaa? makkiyaan beekan. Gaafiin kee gaafiin haadha makkiyyaatti dhiyaatu gaafii sadaffaadha. Afaan Oromootiin guyyaa guyyaan irraa si gaafadha jechaadha. Afaan Oromootiin guyyaan qidaamee eenyu maqaan? Guyyaan qidaamee afaan Oromootiin immoo Sanbata. Sanbata masha Allah masha Allah. Gaafiin afuraffaa hawwaadha kan dhiyaatu hawwaan guyyaan uhudaa guyyaa uhuda jechaadha afaan oromootiin maal jechuu? Maal jedhama? Dilbata jedhama. Ayi ofii keetii gaa sirreeffadhu gaa yoo jedhames Dilbata jedhama kanaaf moo Okay. Okay, dilbata argattee jirta. Ilaalteeti moo yaadatteeti? Laa wallahi laa wallahi wallahi. Zaaraa Abduu siif immoo lakkoofsa shanaffaa irratti guyyaa arba'aa sii kenna. Guyyaan arba'aa Afaan Oromootiin maal jedha? Kadir kadir. Kadir afaan Oromootiin kadir hin jedhamu. Aminaan lakkoofsa ja'affaa Aminaa. Lakkoofsa ja'affaa irratti guyyaa Juma'aas sii kenna. Afaan Oromootiin. Guyyaan Juma'aa Allahu Akbar Mashallah tabarakallah. Kana maal godhuun of dhamaasa kana ni barbaadaa garuu gammoo takka. Waa waan Waa nama dhibu kan Allahu Akbar. Allahu Akbar. Aduh, aku kecil Hawa sirreessiif meeti guyyaan guyyaa sanyootii fi guyyaa maskanyoo irraa kaasi. Jumaatu Sanyoo fi maskanyoo beekta? sanyoo fi maskanyoo wiixata kibxata. Okay. Itti fufi. Roob jedhama siyaasa arbaa. Roobii, Waa kamiisa jimaata. Kamisa jimaata. Sanbataa kana fakkaata gaafiin keessanii galata.